إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. أما بعد، فقد قال الله في محكم كتابه وهو أصدق القائلين: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، معاشر الإخوة والأخوات، بلمني كأن أما أنمتين تين أرى بإذن الله محاضرة متدرين. أما عواني دور الشباب في الأمم، دور الشباب في الأمم عبر التاريخ. أخواننا، الدور أما قود الراقبا، مال الراقبا، قود أكم الراقبا الشباب في حياة الأمم. أمة تكو جرين إسانيرا درت ترو إسانيرا حضارة الأمم. أكم قود أكم كيسا قبني شباب والرجال أموان أكم كيسا قبن. أخواننا، الشباب وانجرانين دون الشيخوخة والكهولة. حد الشباب أخواننا، مثلا شاب جرانين نما ويتيني حقس لحد الكهولة نغين أرين اللين انقراتشين درتي وانجرانين شاب والرقري وانجرانين إلى أفرتما قد مرايو وانجرانين حد الشباب. دور الشباب، حد الشباب مكيسجر. الشباب دوب أخواننا والرجالين كن الجيل أمة كيست عبر تاريخ قود أكم قبني مال ترأيكم مسؤولي ما أكم ترجر اتقافة ما أكم ترجر مال ترأيكم أوفا إساني نسب إساني تيف أمة إساني تيف دينا إساني تيف مال ترأيكم. نعم، محاضرة وان اتقون دوب أخواننا الحياة ولما قلان حياة جرما ولما قلان أكمال تاتي قبابنا. إيقاسي حياة الشباب، دور الشباب مال ترأيكم أمة شبابا كان مال ترأيكم. أخيرا دوب أخواننا ور شباب ما ندون الرت مالك إسان قبطا تمثيل الدوقون. إيقاسي دوب أخواننا مشكلات الشباب، حياة شبابا كان كيست إيقاسي مشكلات ركن أرقم، لأنه أكما فايدان إيمان لك أبدو كما تكور ركنا في مشكلات لك أبدو. أكما جدن اتسي أقلو درقاقيسي أقمك أتالو دبي أتال ركنا درقاقمان قبدو بلن إسين قبدو في كنني إسين قبدو نما اتفايدت أمتا في اللي نما فايده وفي في اللي فايده ممي آشباب مان قبدو والاتقام بادر مشكلة شباب مان قبدو ركنا نما رقايو. أخيرا دوب علاج اللي إنمنا بإذن الله مشكلة شباب مرتنا مرت أرقم تسن علاجا في دوائز إلا إنمنا. أخواننا، دوب الحياة وليقلان جرمانو أولا نعمة من نعمة الله، أيضا أما اللي مسؤولة ربي إرانا مقافتوتا جرين ما وليقلان. Masalan Rabbiin waan jedheen subhaanahu wa ta'ala, jiruu arra akka waan anaa jireenna nu arra yeroo balleessaa jirru kana, umrii namni amma irra itti taphatee sa'a hagam bakka takka taa'eet umrii yeroo hagamii waan tokkotti balleessa. Gaafa aakhiraa dhaqanii guyyaa qiyaamaa ummanni jiruu tanaa gaabbuu ta'a. Chaansii amma asitti argatan kana ka namni balleessee homa takkaan ittiin hin fayyadatin, yeroo balleessinaa koottaa jedhanii irratti wal waaman kana gaabbuu ta'an. Masalan warra kaafiraa wayta Rabbiin irraa dubbate subhaanahu wa ta'ala waan jedhaan Rabbiin: walladhiina kafaruu lahum naara jahannama laa yuqdaa calayhim fayamuutuu walaa yukhaffafuuna anhum min cadaabihaa kadhalika najzii kulla kafuur وهم يسترخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير. Waan jedhan Rabbii warra kaafiraa maraayyuu jahannam keessatti walitti qabna, isaanii lallabanii iyyanii iyyantillee homaa isaanii hin goone. وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا. Maal dalagan? Yeroo takka chaansii takka nuu kenne jechuu fedhan. Yeroo arra akhwaananaa namni bakka kaayuu dhabe tana, ta namni waan yeroon ajjeesee yeroon balleessu barbaadu tana gaabbuu ta'an. Waan jechaa jiru warri kun ka uqaataa fi yeroo isaanii irraan fayyadatin. Akhwaananaa, duuba laabudda xiinxalaa barbaachisa. Waan jedhanii rabbanaa akhrijnaa, maal dalaydan? Nacmal saalihan. Adunyaa irratti duuba yeroo kennameef Rabbiin uf duuba yaadachiise. Naam, nacmal saalihan gayra alladhii kunnaa nacmal, ka dalaguu turre kanaami amala faasidaatiimi gaarii dalaynaa, chaansima nuu kenni yaa Rabbi. Naam, waan jedhaan Rabbiin: awalam nucammirkum, yeroo isinin kennine, maa yatadhakkaru fiihi man tadhakkar, yeroo namni gorfamu ittiin gorfamuu dandayu, ka namni Rabbiin gabbare ittiin gabbaruu dandayu, ka namni gaflaa keessa jiru ittiin dammaquu dandayu, ka namni mushjaalii keessa jiru ittiin barachuu dandayu, ka namni bid'aa seene sunnattiin deebi'uu dandayu yeroo isin hin kennine. Yeroon sun hin bade. Eega yeroon bade duuba booyanii akhwaananaa waan jedhanii: yaa Rabbi, yeroma takka yeroma nuu kenni, umrii ammaa kanaa si haa galuu. Walii galaan umru shabaabi addatti baafnaa, duuba walumaa galaan jiruu yawma alwilaada ilaa yawma almawti daa'iraa idduu tanaa sa'aan hin deemti akhwaananaa, sekondiilleen hin deemti, daqiiqaalleen hin deemti. Sa'aan namarra deemte tun illeen guyyaa qiyaamaa namarra deebiti. Namni duuba yoon fayyadatinii umrii isaa yeroo fasaada godhe, waan jechaa jiran laal: awalam nu'ammirkum, yeroo isinin kennine, maa yatadhakkaru fiihi man tadhakkara wajaa'akum النذير, wajaa'akum isinittin dhufne, nadhiirun gorsaan isinittin dhufne. Nadhiiruu tana ulamaa'iin akhwaananaa tafsiira adda addaatti fassaran. Warri garii waan jedhaniin: wajaa'akum النذير, arriin isinittin dhufne, jismiin keessan areenni ka duraan gurraachaan addaanni akhwaananaa fuularraa ka rifeensa tokko hin qabne eegasii duubarra hin baafne, namni haalli isaan jijjiiramne, fuulli bareedaan duraan qajeelu walitti hin qoncoorre. Waan jedhaniin mataan keessan ka rifeensa adii duraan hin qabne keessaan hin baane. Wajaa'akum النذير warri gariin arritti fassara. Warri garii wajaa'akum النذير, gorsaan isinitti hin dhufne, dinniinaan Rasuula alayhi salaatu wassalaam. Fadhuuquu, amma duuba yeroon hin jirtu, taayimiin dhumate, wanni takka hin jiru asii achi, daarul jazaa arra jirra am miizaanni duuba asi akhwaanana. Fadhuuquu, dhandhamaa jedhaan Rabbiin. Famaa lilzaalimiina, warra zaalimaatiin ta'an, min nasiirin, namni isaanii gorsee arra isaanii gargaaru hin jiru. Iyyanna isaan iyyansan namni reebu hin jiru. Addunyaa irratti yoo namni iyyate nama reeban, amma iyyanna san namni isinitti bahu, ollaan isin reebu, namni isinii dhagayu hin jiru. Yeroon dhumattee, chaansiin hin dhumattee jiruun duuba akhwaanana akkana qabdi. Masalan sanii waliin Rasuulli waan jedheen alayhi salaatu wassalaam: laa tazaalu qadamaa abdin yawma alqiyaamati bayna yaday illaah. Miilli ammaa koomeen namaa fuula Rabbii duraan sochootu guyyaa qiyaamaa hattaa tus'ala an arba'in, waa afur gaafatamu malee. Afran irraa duuba mahallu shaahid wa an umrihi fiimaa afnaa, umrii isaatii fi yeroo ganna kenname kana maalitti balleessee gaafatamu malee fuula dura Rabbiitii achi hin socho'u jedhan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Jiruun duuba qaalii akkanaa tana akhwaanana. Aqlaa shay'in duuba akhwaanana inda salaf. Waan arginu duuba hayaataa fi jiruunu salafa biratti akkamii duubatti argina. Idan duuba jiruu walii galaan itti hin feene. Hayaata bakka heddutti qoonnee duuba akhwaanana waan irraa dubbannu alhayaatu shabaab. Li'annahu jiilul umam. Inqaadul umam, wanni ummanni eeggatu, ummanni tagyiira godhu, ka waa jijjiiru shabaaba. Masalan waan jechuu dandeenyu duuba akhwaanana, alshabaabu dargaggummaan hayaatun beyna da'fayn, jiruu laafinna lamaan hedduu jirtu. Da'fii ati irraa dhuftee fi laafinna ati itti deemtu lamaan hedduu jirti. Akkana Qur'aana si garsiisa duuba akhwaanana. Rabbiin waan jedheen subhaana, akka dargaggummaan tun hayaatun beyna da'fayni taate laalladhu. Jiruu takka ilmi namaa awwala duraa in uume Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa min maa'in mahiin. Eegasii zamana tokko haddu xufuularra jira, ijoollummaarra jira, maslahaa isaan beeku, ibiddaaf waan biraa addaan hin beeku, ibiddarraallee nama harka qaba, fincaanillee nama irraa tolcha. Da'ful hayaat ganaa uf duuba da'fitti deebi'ee jismiin gaggodhatee, waman nu'ammir nunakkisu fi khalqi, achitti uf duuba deebi'e. Shabaabummaan duuba hayaatun beyna da'feyni jechuu ni dandeenya. Jiruu laafinna lamaan hedduu jirtu akkamitti irraa fayyadatan? Rabbiin waan jedhu subhaana: الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة ويخلق ما يشاء وهو عليم قدير. الله ربنا الذي خلقكم، ربي isin uume dur، Rabbi isin uume min da'fin, dadhabbirraa, humna dhabarraa, faayidaa takka qabaatu maletti. Summa ja'ala, eegasii isin godhe, min ba'di da'fin quwwatan, jiruun deemnuuf asem alquwwa, jiruun deemnuuf as quwwatan, wayta humna qabdan Rabbiin isin godhe. Summa ja'ala min ba'di quwwatin da'fan, shaykuukan, dullummaa ka duydi nama dhukkub, ka wayta ol ka'e namni aa'a jechaa ol ka'u, ka harkaan lafa qabataa ol deemu, ka duraan harka raasaa deemu ulee biraa itti dabalatee harki sadi ta'e, harki sadi ta'e, duydi duraan ol qajeelu gaggodhatee wayta ol ka'u lafaa ka'ee jilba qabatee eegasii ol qajeele, ka duraan akka taa'uun fut jedhee lafaa ol ka'u, haalli hin jijjiirame. Jiruu hedduu tanaa tana duuba ka namni waan fedhe dalagu akhwaananaa, ka namni homa takkatti yeroo tanaa tana, yeroo jiruu ilmi namaa si haa galuu tagyiira fidu. Yeroo tana duuba akhwaananaa waan irraa dubbannu dura waan beeytan, ashabaabu waan jenneen hayaatun beyna da'fayn. Maaltu eegama duuba hedduu tanatti akhwaanana? Maaltu namarraa eegama hedduu tanarratti, hedduu tana akhwaananaa? Duuba hayaata tanarratti hayaata namni ittiin fayyadamuu dandayu dura hayaatu shabaab akkaan mi'oyti. Tanaa jecha warri shaa'iraa waan jedhaniin duuba akhwaanana, jiruu tanaa fi dullummaa dhufte irratti booyan waan jedheen tokko: yaa laytanii hal tanfa'u laytu layta shabaabu buu'an fashtaraytu. Waan jedhee: yaa laytanii, ee gaabbiiti, hal tanfa'u laytu, sila gaabbimmaanuu waa fayyaddi, layta shabaabu buu'an fashtaraytu, osoo dargaggummaa gurguramtee ka bitadhu taate. Gaafa mallaqa malee si bira jirtu jira, gaafa eenyullee sirraa fuudhuu hin dandeenye illaa rabbu samaawaati wal ard. Umrii gaafaat ittiin fayyaa qabdu, kaati muka akka feete utaaltu, ka waan feete dalaydu, ka dheessitu baatu, ka ariitu dhaqqabdu jira. Gaafa san duuba maalaa ya'niitti yoo balleessite eessaa dhufti? Duuba namichi kun waan jedhuun booyaa jira: yaa laytanii hal tanfa'u laytu layta shabaabu buu'an fashtaraytu. Waan jedhuun: laytanii, ee gaabbiiti, hal tanfa'u laytu, sila gaabbimmaanuu waa fayyaddi, layta shabaabu buu'an, dargaggummaan maan gurguramne, fashtaraytu, qiimama isiin taateen. Gaafatullee hin fedhu. Fa'aa tana si garsiisa akka inni wanniillee hin feene, dhaadessuullee hin feene, irraa naa bu'iillee hin feene. Osoo isima gurguramtu argate, bi'aqlaa samaniyaan bitatu, mallaquma isiin taate. Kunillee waan jedhuun shabaabummarraa waan jedhuun, eega dulloomeen boodatti kunillee waan jedhuun, kunillee: "Yaa laytanii tacuudu yawman فأذكر فأخبره بما فعل المشيب." Waan jedhu: "Yaa laytani الشباب تعود يوما." Eegaa biiti ya dargaggummaan ka duraa hin bitadha jedhe. Kun osoo just chance maaf narra deebite? "Yaa laytanii الشباب تعود يوما فأخبره بما فعل المشيب." Osoo dargaggummaan har'a marrama takka akkana narra micciiramtee deebite, silaa itti himaa waan dullummaan na gootee, duyda na caccabsitee, harka na caccabsitee, gadi na gombobsite. Silaa ima odeessaaf, ku waan biraa irraan fedhe, just ima odeessaaf jedhe osoo isin deebite. Alaa siyaa galu boo'ichuma jiruun. Duuba akhwaananaa takkasitti siyaa galu. Warri kun in dullooman. Kunillee waan jedhuun, dubratu gaafa kaanii adeera jedhe namni siyaa galu. Dhiirti yoo xiqqo dulloomte adeerummaa tanan feetu siyaa galu. Adeera jennaanii waan jedheen akkatti ilaale: "Waliif asmaa'un sammati aabaa'i algawaanii sammaahunna ammahunna." Waan jedhee, warri gawaanii ka bareedumti isaaniitu isaan geette, maqaa kiyya dhiisanii adeera naan jedhanii, maa maqaa abbaa kiyyaatiin na waamne? Maqaan dhokate amma hin jiru, khalaas, maqaan kalee hin jiru. Inni waan jedhu, maaliif adeera naan jedhan? Adeera maa naan? Adeerummaan maal garsiifti? Xiqqoo achi siquu garsiifti siyaa galu. Waan jedhuun, adeera naan jedhan, walii asmaa'un maqaa qabaa ka abbaan natti baasee, lima maa naan hin waamne maqaa sanii? Idan duuba jiruun jiru akkanaati. Duuba akhwaananaa, shabaabummaan hayaata akkanaati. Yoo hayaataa fi jiruu tanarratti namni duuban fayyadatin fi duniyaa والآخرة وعبادة رب الأرباب ammallee وللأمة edduu tanatti waan fidin, eega achi ga'een duubatti homaan fidu. Duuba waan fedhu akhwaananaa, masalan warra hedduu tanarratti akhwaananaa duuba hayaata tanarraa fayyadate takka tokkommee. Duuba matala haa goonuu, jiruu tana Rasuulli "فاغتنم قبل خمس." Waa shan dur, shanan sanirraa الهرم, dullummaa si haa galuu, ta ajzii namatti buufta, ta namni ciisee salaatul layli sirerraa ka'uu hin dandeenye. Akhwaananaa, tarkaanfii masgidatti fuudhuun itti ulfaattu, yoo masgidni xiqqoo achi siqe tarkaanfii fuudhuun itti ulfaattu, haga bakka tanan geenne dura jiruu dargaggummaa irraa fayyada. Akhwaananaa, duuba mee jiilatti uf duuba haa deebinu. الدور الشباب في الأمم, maal akka isaan dalagan, ummataa hoo maal fidanii? Mee jiila awwalaatti haa deebinu duratti, gamaa gamanaan laalladuuf. Akhwaananaa, قيادة القادة جيش الإسلام, warri jeeshii islaamaa hoggaanuu ture, maqaama bakka dhiirti wal dura dhuftetti warra umrii suxuuraa gaba diqqaan mawqifa irratti beekame, warra ibaadaa Rabbiitilleen beekame, في عهد الشباب, warra umrii isaanii irraa fayyadame waan jechuu ni dandeenye. رجال عرفه التاريخ, مثلا ufillee fayyadatanii ummata isaaniillee fayyadan jechuu dandeenye. مثلا عبد الله بن عمرو بن عاص, أخواننا، صحابي جليل شاب. ويت رسول عليه الصلاة والسلام مدينة تجرادهم، شاب نما umritti yoo akkam guddate 9 10 hedduu tana jiru, dargaggeessa ganna 20 30 40 eeydan. Abdullaahin gaafa kaanii duuba waan jedhe: "قرأت القرآن، جمعت القرآن كله وصليته في ليلة وبه في ليلة واحدة." قرآن بقرة الراهق برب الناس ولتقبه هل كان تكو مرا صلاة صلاتين جدين. Dubbii san duuba Rasuulatti man Rasuulli waan jedheen duub: "Yaa Abdallah, sitti fagaattii, dubbiin sun hin dandeettu, aakhira umriin sitti dheeratuuf ammala, salaatiini halkan sadiitti Qur'aanaan salaati," jedheen Rasuul. Halkan sadiitti laalladhu, halkan sadii. Waan jedheen duuba Abdillaahin بين يدي المصطفى. Yaa Rasuulallah, da'nii astamti'u biquwwatii wa shabaabii. Istimtaa'a qabdi. Mi'aa qabdi hayaatu shabaab akhwaanana. Nama ittiin fayyadateef si haa galu amma Abdillaahiin waan jedhuun Rasuulaan. Da'nii yaa Rasuulallah. Astamti'u biquwwatii wa shabaabii. Na dhiisi yaa Rasuulallah. Dargaggummaa tiyya tana ittiin fayyadadhee mi'aa isii tanaan ittiin fayyadadhaa na dhiisi. Maaliin ittiin fayyadate? Akhwaanana ambiya moo maalii gommaa kana ka kubbaa jedhaniin afuufee jala fiigamoo? Dhiitee jala fiigamoo? Akhwaananaa sijaaraa fi jimarratti fixutti jiramoo? La. Qiila waqaalaa fi haasawaa fi teessumarrattii miti. Min ibaadati rabbil ibaad. Waan jedhuun da'nii astamti'u biquwwatii wa shabaabii. Na dhiisi yaa Rasuulallah. Dargaggummaa tiyya tana mi'aa isii tanatti fayyadadhaa jechaanii jira. Naam. Na dhiisi jechuun itti jira Rasuulaan alayhi salaatu wassalaam. Abdillaahiin gaafa kana si haa galu yoo akkam guddatte ganna 18 17 hedduu tana jira. Umrii tiyyarraa fayyadadhaa yaa Rasuulallaahi na dhiisi. Rasuulli waan jedheen na'am laakiin akkatti deebisi akkatti deebisi. Laalladhu dargaggummaa mi'aa isiirraa collummaa ibaadarraa lugaamaan dhooggaa jiran. Dhooggutti jira Rasuul. Naam. Arqam ibnu Abi Arqam akhwaanana. Daaru Abi Arqam Rasuulli awwala seene Makkatti qabla al-hijraa. Mucaan sun akhwaanana Arqam ibnu Abi Arqam. Warri taarikaa gariin waan jedhaniin ganna 11 jira. Warri gariin ganna 17 gariin 20 jira. Akhwaananaa waan itti amanan masiirul ummaa. Sahaabaa Rasuulaa irraa namni hedduun achi jiru Rasuulli mana isaatitti uf amane mucaa san. Ar'a nama ganna 20 ka 30 kuwaasii fi eennuu tana jala fiiga kubbaa jala fiiga. Kubbaa tana jala fiiga. Inni ammoo akhwaananaa umrii suhuuraa kanaan Imaamu Zahabiin waan jedhuun gara ganna 20 jira. Ulamaa'iin ba'd ulamaa'i taariikh waan jedhaniin gaafa kana ganna 11 jiraayi. Ganna 11 ijoolleen ganna 11 iskuulayyuu addan dhayxuu karaa ceesisanii si haa galuwam. Karaa tarkaanfachiisan malee hin dhayxu. Haddi xufuulaan akhwaananaa ummata irraa fayyade. Ummata irraa fayyade. Haddu xufuul. Idan duuba akhwaananaa dhiirti tuni fityatun aaminuu birabbihim. Awqaata isaaniillee irraa fayyadan. Karaa gaariirrallee hin deeman. Tarbiyaa gaariillee hin argatan jechuu dandeenya. Naam. Akhwaananaa yawma badriin jayshiin islaamaa wayta dhufanii saffii seenan. Sufuufa jayshiin islaamaa wayta waliin seenan Abdullah Abdurrahmaan ibn Awf waan jedhu. Jayshii wayta qoodanii gamaa gamanaa waraana qoodan ijoollee lama ta'an saaraattu natti qajeele. Ijoollee didiqqoo lama qaqal'oo. Waan jedheen ijoolleen sun tokko mirga dhaabatee tokko bitaa dhaabate Mu'aadhun wa Mu'awwadh. Abdurrahmaan duuba nama ganna 30 wahiiti. Abdurrahmaan ibn Awf, Umar ibn Khattaab kulliin ibna warra kan haddu shabaabatti kulliin isaanii fayyadan. Abdurrahmaan nama ganna 30 wahiiti haqa ammaatti si haa galu 40n seenne. Abdurrahmaan ibn Awf. Laakiin ijoollee inni abbaa ta'uufii dandayu gamaa gamana dhufe. Waan jedheen duub. Abdurrahmaan waan jedhe garaa kiyya keessa Abdurrahmaan ibn Awf. Yoo lolli o'e ijoolleen tun didiqqoo. Badhaa wayna biraa baqattee eger garanaan addatti hafuun oolu jedhee mudhii hidhate. Waan jedhe wayta diqqo lolli o'ee sayfiin wal tarte. If namni sayfiitii fi sayfiin ifte. Ka silaa ijoolleen didiqqoon jiruun reef itti mi'ooytu ta karameellaa iyyuu hin quufin akhwaananaa. Waan jedhee wor anaa yoon baqatan jedhee eegu tokko ka gara mirgaa na dhadhaye. Gurmuu na dhaye. Waan naan jedhe yaa am. Yaa adeera kiyya. Dulluni ala Abii Jahlin. Abii Jahlin na garsiisi. Waan jedheen maalak. Waka sami'tu annahu yasubbi Rasulullah. Rasulillah. In dhagaye Abii Jahlii kana ka Rasuula arrabsu laalladhu mucaa diqqaa. Shaabbun fi awwali umrihi. Abii Jahliin hin beeku ijoollee Madiinaati. Madiinatti dhalate haadha jalaa iyyuu hin deemne. Isa akkasiitti oduu dhagaye Abii Jahlii akka Makkaa Rasuula arrabsu. Ardha duuba tanarraa wannii godhachuu fedhaa si haa galu. Wakam akhwaanana al-yawm. Yeroo amma nu jirru kana. Wakam yusabbuuna Rasuulallahi sallallahu alaihi wasallam laa nuharriku saaki. Nam tokko. Naam. Waan jedheen duuba Mu'aadii fi Mu'awwadillee dulluni ala Abii Jahlin. Waan jedheen maal akka jennaaniin. وكان وسمعت أنه يسب رسول الله. Osomaan akkana jedhu arge Abii Jahliin dheeraa si haa galuu ka ummata keessa akkana deddeemu. Kuunnoo jaarsa dheeraa ummanni marsee bira dhaabatu sani. Yoo an xiqqo kanarraa as garagale ka bitaattu na dhadha'e. Waan naan jedhe yaa am dulluni kaan irraa dhoyfataa si haa galuu wayta kun jedhu hin dhageenye. Waan jedhee yaa abaa yaa ammi dulluni ala Abii Jahlin. Maal akka jennaan sami'tu annahu yasubbu Rasuulullah. Allahu musta'an. Waan biraa irraan barbaadan. Amma duuba wayta dubbiin as geette. Lachuu wayta argan duuba itti wal doggoman jedheen Abdullaahin Abii Jahliin ka jeeshiin marsitee dhaabattu. Abii Jahliin ka jeeshiin marsitee dhaabattu. Akka cululleetitti butan jedheen Umar waytuma takka Abdurrahmaan. Daqiiqama takkatti uf biraa dhabeedheen ijoollee lachuu. Eessa dhaqan? Osoo seeyfiin Abii Jahlii itti guddaa waraanaati. Akhwaananaa ijoolleen lamaanuu itti wal doggoman. Marraa takka seeyfii irra kaayan. Abii Jahliin Fir'aawna haadhihi l-umma ijoollee xixiqqoo santu kanarraa qabe. Ijoollee xixiqqoo san. Waan jennuun duuba shaabbun nasha'uu fi rawdati l-Mustafaa. Madrasaa Rasuulaa keessaa bahan. Yeroo isaaniirraallee hin fayyadan. Ummata isaaniillee hin fayyadan. Diinaa fi Rasuulaallee hin gargaaran duuba akkas jechuu dandeenya. Naam. Warri lachuu duuba akhwaananaa yeroo takka ajjeesan. Wayta Rasuulatti dhufan ajjeefne jedhanii yaa Rasuulallah. Eenyu ajjeese jennaan kunillee sayfiin dhiiga qabdi kunillee Mucaadii kenne Rasuulli isin lachuu qataltumaa lamaan teessanuu ajjeeftan jedheen Rasuul alayhi salaatu wassalaam. Namni sun duuba akhwaananaa dhiirti sun rijaalun aaminuu birabbihim shaabun intafa'u shabaabun intafa'u fi awqaatihim. Naam. Akhwaananaa duuba yoo duuba deebitee hayaatatti ilaalte. Sahaabatu nabiyyi walii galaan. Umar akhwaananaa gaafa islaamuuf qophaa'e. Ganna 27 jira. Isaa ganna 27 wayta islaamummaa Rabbiin qoma isaatitti shar'ii godhe. Siiraa isaa addatti bira baanee tarree. Magaalaa Madiinaa keessaa eenyu irra oduu guddataa gaafate. Nama oduu odeessaa oolu ka haasawaa oolu ka oduu facaasu. Waan jedhaniin ebalu. Itti dhaqee waan jedheen sila abboomaa teettan islaamee hin dhageenye. Ummanni kun si haa galuu dhoyfataa islaami. Dirree baase. Gaafa kaanii namtichi duuba marxifatee wayyaa harkatti maratee fiige. Umar duubaan deema. Waan jedheen saba'a Umaru saba'a Umaru. Umarillee bira jira. Kadhaba walaakiin aslamtu jedheen maa sabaatu. In kijibaa in saba'aa miti. Aslamtu jedheen Umar laalladhu jaarroleen Qureeshaalleen Kaabaa bira mutawaafir. Qissaa duuba achirraa waan argame maraa walitti qabnee fi qissatti Umara bira baanee tarre bi'idhnillaahi tabaaraka wa ta'aala. Akhwaananaa duuba qaadatu juyuushil Islaam. Usaamata ibn Zayd. Jeeshii Rooma irratti duulaaf deemu wayta Rasuulli itti kenne. Wayta Rasuulli itti kenne. Ganna 18 jira. Usaamata ibn Zayd. Jeeshii Abii Bakri keessa jiru si haa galuu ka khulafaa urraashidiina namni hagam keessa jiru. Fuudhee Rasuulli itti amanee itti kenne. Mucaa ganna 18ti. Ganna 18. Ar'a ganni 18 si haa galuu andara ejii warra jedhan kan. Waan balleessanillee gaafatanii hukmii majnuunaa qaban. Haga ganna 18 gadiin waa takka wanni gaafatan hin jirtu jedhanii. Naam. Duuba akhwaananaa Zayd ibn Thaabit. Zayd al-Faraa'id. Shaabbun akhwaananaa Rasuulli gaafa gaaf tokko waan jedheen. Nama luqaa baratee luqaa naa baratee wahyii katabu barbaada luqaa yeroo gabaabatti baratu. Keessattuu luqaa warra Imraan kana. Wanni tan Imraaniyyaa. Dargaggeeyyii keessaa foohanii Zaydiin itti kennan. Akka inni luqaa baratee makrii isaaniitii fi waan isaanii Rasuulaaf fassaru. Agrimentii Rasuulli wayita ummata waliin seenu katabuuf. Waan jedhaniin guyyaa 15tti itqaana godhee kaatiba ta'e. Amma si haa galuu ganna 12 iskuula keessa jira awwaliyyaa madrasaa duraa sanawii keessa jira. Ganaa si haa galuu achi duubaan. Ganna 4 ammallee jaama'aa seena. Achi duubaan ganna hagam doktorummaa barbaada. Maajisteera barbaada. Gaafa ganna 50 60 iskuulaa bahaa doktora jedhaniini walam yacbud rabbahu. Walaa yacrifu min diinihi shay'an. Ka warra wannii fakkaatu, kama warra Awurooppaa fakkaatu iskuulaa baha. Umrii isaa kulliyyuu laguu itti fixee si haa galu. Beeydamaa akhwaananaa, mee iskuuluma san keessa ganna 12 wanni mucaan kun achi taa'ee baratu maali? Uf duuba deebi'ee si hima. Duuba waan silaa ganna 12n baratan akka ulamaa'iin islaamaa ganna tokkoo fi lamatti walitti qaban, ganna tokkoo fi lamatti walitti qaban. Naam, akhwaananaa, duuba walii galaan alhayaatu shabaabi duuba yoo namni irraa fayyadamuu baate, yeroo sanitti namni faayidatti irraa fayyadamuu baate, masalan Quraana irratti yoo uf duuba deebitee ilaalte, ambiyarraa Nabiyullaahi Ibraahim, akhwaananaa, wayta ummata isaatti dhufe ka waan abbaan gabbarullee balfee dide, warri wayta san achi jiru waan jedhaniin: "Sami'naa fatan yaquulu lahu Ibraahim." Fatan, mucaa dargaggeessaa tokko, maqaan isaalleen Ibraahim jedhama, sanama keenna kana isaa dudubbatu dhageenne jennaaniin, "Fa'tuu bihaa" jedhaniin. "Gontanaamo fidaa, qabaa" jedhaniin. Qabanii jennaaniin Nabiyullaahi Ibraahimiin "Fashhaduu alaa a'yuni nnaas", ummata dura fidaa gaafatanii jennaaniin, Ibraahim "Lakki, anaamii gugurdaa kana itti dallanee didiqqaa kana akkana godhe." Fanakasuu alaa ru'uusi. Uf duuba deebi'anii jennaaniin, "Yaa Ibraahim, akka inni hin dubbanne beeytaa, akkana jettaami?" Chaansii argate. Eegan dubbanne maa gabbartan? Duuba manuma ad'afu an yantiq, waa ufirraa dhoogguu dhiisii nama waa godhe ufirraa deebisuu himatu hin dandeenye. Sanama nama waa godhe ufirraa dhoogguu dhiisii himatu iyyuu hin dandeenye, maa gabbartan? Duuba akhwaananaa, yoo Quraanatti uf duuba deebinee ilaalle, mathalan Ashaab Ilkaaf, Rabbiin waan jedheen subhaanahu wa ta'aalaa, haala isaaniitii fi qaayidaa isaan irra jiran, akkaataa isaan itti Rabbii isaanii subhaanahu wa ta'aalaa ittiin gabbaranii Rabbiilleen ittiin gargaareef subhaana, warra Ashaabul Kaaf waan jedheen Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa warra kana gamaa lamaan lamaan Rabbiin irraa dubbate. Awwalan Rabbiin waan jedheen subhaanahu wa ta'aalaa: نعم، نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. قصة إساني را ربي ويت را دبت، ور أصحاب الكهف ربين كما لما سدين را دبت. أولا وان جدين سي أوديسنا قصة إسانيتي، فتية كما جناتين درجة عقيدة أمة أكم آمنوا بربهم تلازم سياقلوا. Shaabbun amma dargaggeessi kun yoo waytiin inni fayyadu wayta aqiidaan toltee si haa galuu. Yoo aqiidaan hin tolinnan sanis wanni inni fayyadu hin jiru. Akhwaananaa, yoo aqiidaan toluu baatte, yoo nashaan isaa nashaa sunnaa ta'uu baatte, faayidaan takka hin jirtu. Walaw kaana haa jiraatuu fi daa'iratil islaam, bid'aa keessa yoo jiraate, inhiraafaa fi qubuurii fi adraa fi mashaakila kanatti yoo hidhaa qabaate, kun osoo dibbeetumu yeroon jalaa dhumate, kun osoo baaroo jedhu yeroon jalaa dhumate, kun osoo harawaacaan hadratti deemu yeroon jalaa dhumate. Waytiin yeroo tanarraa shabaabni fayyadatu an yakuuna sunniyyan mustaqiiman suluukan manhajan waaqidiyyan. Gaafa kanaas yaa galuu mumiilaatu dunyaa mararraa wayta nagaya bahe, yoo daa'iraa islaamaa keessa jiraate, jiruun isaa, hayaanni isaa muwaafaqatu sunnaa ta'uu baatte, laa yanfac, li'annahu wakama akhwaanana ka osoo muriida jedhaniini wanni majala deemu umriin dhumate, ka osoo dibbeetumu warra zikrii jala deemee umriin dhumate, ka osoo shayticha biratti deebi'ee madab irratti osoo jimaa nyaatu umriin jalaa dhumatee ilkaan illee irraa caccabe. Daa'irama islaamaa keessa haa jiraatu, laakiin laabudda duuba akhwaananaa ka man kharaja min madrasati ilmustafaa sunniyun mustaqiimun suluukan aqiidiyyan wa manhajan qajeelaa ta'uu qaba. Gaafni duuba shaabbii dargaggeessi yeroo irraa fayyadu gaaf akkanaati. Yoo tanatti qajeeluu baate, lan yanfac, waan inni fayyadu takka hin jiru. Qiila waqaalamaa yeroon jalaa dhumatti. Naam, waan jedheen duuba Rabbiin warra kana: nahnu naqussu alayka naba'ahum. Naba'a jedheen, oduun isaanii oduu nama ajabsiiftu. Annaba akhwaananaa wayta oduun akka nama ajabsiiftu naba'a jedhaniin. Naba wayta oduun. Kan nama ajabsiiftu si haa galu. Nahnu naqussu siif odeessina ayyuha nabiyyu naba'ahum oduu isaanii bilhaqqi haala kawninaa multabisan bilhaqqi. Innahum warri kun awwalan fityatun dargaggeeyyi, gama gannaatiin umriitiin dargaggeeyyi, gama aqiidaatiin aamanuu birabbihim Rabbii isaaniitti amanan, Rabbitti amanan. Eega amanan duuba akhwaananaa fazidnaahum hudan qajeelluma daballeef jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala in qajeelchine. Walladhiina jaahaduu fiinaa lanahdiyannahum subulanaa wa anna Allaha lama'al muhsiniin in qajeelchina jedha Rabbiin iimaana karaa daballeef. Thaaniyan warabaxnaa alaa quluubihim qalbii isaanii keessatti iimaana gad jabeessine. Amma laalladhu, yoo qalbii keessa khuraafaan ni jiraate, bid'aa fi maqaasinni addaa mashaakila duubarratti duubatti walitti qaba. Akkuma jiruun dargaggummaa mi'aa fi ammallee khayrii guddoo qabdu, mashaakilaa fi rakkinna guddaallee qabdi ka irra gayu, li'annahu wayta khaxaraati. Naam. Innahum aaminuu birabbihim wazidnaahum hudaa warabaxnaa gajjabeessine alaa quluubihim. Yoom yoo jette, eega dalaganiin duuba ta'aniitiin ikhwaanana. Idh qaamuu faqaaluu rabbunaa rabbu samaawaati wal ardi. Wayta isaan dhaabatanii namticha malikaa mujrima saniin, ka inni ufii ummatana uf gabbarsiisu saniin dura dhaabatanii waan jedhanii: Rabbiin keenna Rabbii lafaa fi samiillee uume, Rabbii sani isa. Na'am, waan jedheen duuba Rabbiin waan jedhan: rabbunaa rabbu samaawaati wal ardi lan nadcuwa min duunihi ilaahan laqad qulnaa idan shaxaxa. Isaa asitti Rabbii biraan gabbarru, alwalaa warbaraan leellaali duub in gabbarru. Eegasii duuba maaltu irraa hafe yoo jette, alwalaa walbaraa. Akhwaananaa, xiinxalaa baaba kana amma laalladhu. Aqiidiyyan ahlu tawxiid suluuyni isaanii hoo maal yoo jette, aaminuu birabbihim. Alwalaa walbaraanoo qawmiyyaa keessa jirammoo warruma gara bubbeen hirkatte hirkatu, qawmiyyaa fi eennuu kiyyaa fi gosaa fi kutarraa bayuu dandayu. Warra akkasii yoon ta'in siyaa galuu sheeka fedhe yoo ta'e laa yanfa'a. أولا أن يكون مجردا مسلما لله لا يلتفت شمالا ولا يمينا. قومية أسيني دان قمن كاسي يو أمني خطا سيني كيسمت تنجلي. شاعر عربا وان جدي: ونحن من غزي إن اهتدوا اهتدي وإن غووا غوينا. Waan jedheen warruma Guzayyi jedhamu kanarraa dhalanne. Yoo isaan qajeelallee in qajeelanillee in qajeelle, yoo isaan jallatanillee in jallanne. Idan yoo dhageette duuba nama ummanni keenna akkana ummata maal goonaree jedhu, akhwaananaa, laabudda alkitaabi wassunna. Abbaan fedhe achi deemee fi achi deemeen sin rakkisin, li'annahu الأمر بيد الباري يقلب كيف يشاء وأنت تمسك السنة. الإمام الأوزاعي وانجل، إمام الأوزاعي وانجل: إياك آثار من سلف، الزم آثار من سلف، وإياك آراء الرجال وإن زخرفوك، وينجلي الأمر عنك على صراط المستقيم. Waan irraa waan itti si gorsu jedheen aasaara warra asiin dura tere, ahadu salaf, ammallee aaraa arrijaala irraa uf eegi osoo mimmidhaysanii bareechanillee. وينجلي الأمر عنك على صراط المستقيم. Dubbiin ima ifa osoo ati karamarra jirtu itti dhiis muyuula yamiinan wa shimaalan. Warri kun duuba gama alwaraatiin akkami? Yoo ummanni isa nama gabbare, yoo ummanni qawmiyaa gabbare, yoo namni kutaan uf dhaadeenu naannoon kanaan warra ebaluu nu kutaa ebaluuf hin jedhe, waan jedheen shaa'ir araba: أبي الإسلام لا أبا لي سواه إذا افتخروا بقيس أو تميم. Waan jedheen abbaan kiyya Islaama, an Islaam لا an Islaam. أبي الإسلام لا أبا لي سواه إذا افتخروا بقيس أو تميم. Yoo ummanni eenyuu fi naannoo eenyuuti nu gosa eenyuuti eenyuu nuuf dhaadan, Islaamatti gori, gosti wayiin itti buuten jirtu. أخواننا، واني وحي رب العالمين نما أمرت أن تكون مسلما مستقيما إلى الكتاب والسنة، لا تلتفت يمينا ولا شمالا. نعم، كما الولاء والبراء أكم يوجدت: هؤلاء قوم اتخذوا من دونه. Ila aalihatan lawlaa ya'tuuna alayhim bisulxaanin faman adlamu mimman iftaraa ala Allaahi kadiba. Kunilleen ummata keennaa gosa teenna. Rabbii asitti waan biraatti hirkataa jiranii yoo daliila fiduu baatan, abadan jalan deemnu, tarkaanfii takka jedhanii irraa dhaabatan. Ummanni kun duuba إخواننا عبر التاريخ ummata عرفته التاريخ. Warra duuba إخواننا laalladhu, taariini beeke. شاب سياقلوا شبابا انتفعوا في وقتهم, yeroo isaanii irrallee hin fayyadan, yeroo isaanii irrallee hin fayyadaman, yeroo isaanii irrallee fayyadanii ummata isaaniillee fayyadan, ufiillee faayidarra gayanii ummatallee faayidarraan gayan. إخواننا duuba akkuma san mashaakila jira. Duuba dargaggummaan akkuma mi'aa qabdu ka namni yoo qajeele ittiin fayyadatee ittiin mi'aawu, itti mi'ooytu ka. إخواننا hayaanni akkasiisu warri shaa'iraalleen booyee, yaa Rabbi, osoo waytuma takka deebite. Jiruun akkasii sun duuba إخواننا mushkilaallee hin qabdi, mashaakila hedduu qabdi. Mushkilaan isiin qabdu duuba إخواننا أولا mushkilaa lama qabdi shabaabummaan: الشهوة والشبهات. Shahwa, namni shabaabaa kun إخواننا khatiira. Akkuma yoo khayritti fuula deebisan fayyadu, sharrittillee fuula deebifnaan keessa fagaata. لأنه wayta siyaagaluu shahwaataa fi wanni martinuu namatti mi'ooytu. أول العمر siyaagaluu wayta namni ijaaddaan fuudhee adunyaa arge mashaakila dhufaa. Duuba الشهوة والشهوات والشبهة والشهوات. Shubhaan maalii? Shahwaanni maalii? Duuba muhaadaraa waan itti xumura godhu, العلاج. Baaba kana maaliin ilaaja godhan? Maaliin baaba kana ilaaja godhan? إخواننا dura shubahaat. Shubahaata jechuun waan diinaan ta'in, kaaqan ta'in akka godhuufii danda'e yeroo sanitti. Maaliif yoo jette, amma waan argitu shabaaba siyaa galu. Amma وزارة التعليم addunyaarraa waan argitu, وزارة التربية والتنمية. Wazaaraa jechuun sun siyaa galu mootummaa wayta ijaaran nama tokko waziira waan itti godhan waan jedhamu التربية. Tarbiyaan duuba إخواننا namuu haga beekan mana eeganii adda addaan tarbiyaa godhu. التربية ummata islaamaalleen addaa, muhaadaraa tarbiyaatti irraa dubbannee bira baanee tarre. التربية الكفرaalleen addaa. Duuba shabaabni baaba kanatti qaxararra jira. Addunyaa waan si garsiisan duuba إخواننا tarbiyaa goonaa, namni iskuula baratuu qaba jedhanii. أخي duuba waan laaltu هناك أمر خطير. Mucaan kun duuba إخواننا qabanii iskuula fidan. Gaafa bakka iskuulaa tana dhaqe eessa seena yoo jette, في أيدي الكفرة. Iskuula kanarratti duuba mashaakila kullaa qunnamuu danda'e. مثلا ganna 12 harka eenyuu jira yoo jette, harka warra tarbiyaa godhuusan iskuula barata. Mashaakila waan garsiisan إخواننا waan jedhamu dura التعايش. Namni nama amantiin amantii, diinaalleen diinaa, maaltu siin ga'e? Farri qaddaan diinaa waan feete amani. Garuu ammoo yoo akkitti ummata kana waliin jiraattee, ati doktora itti taatee, maal taatee, xabiiba taatee, maal taatu jedhanii. Gaafa kana duuba إخواننا daafiitu wanni itti dhufa nama kanatti waan diinaan ta'in diinaa godhanii fi ganna 50, ganna 40tti iskuula fixee keessaa dhumatuun mala yoo hedduun bahe malee. Bakka isaan barbaadan yoo gahe, ganna 12 gaafa dura iskuula fidan, wayta duraa waan ijaaraniif amma booda kana gareeja waan jedhamu bal haati deettee ji'a lamaa sadiittuu harma irraa buranii ijoollee achi fidan. Asirraa tarbiyaa eegalama. Eegasii mana gareejaa keessa fidanii dura waan itti fidan intal dubartii itti fidan ta qullaa deemtu, boyfriendii qabdi. Intalaa fi mucaa kana fidanii iskuula gareeja keessatti wal bira teessisan. Asumarraa wayta waliin haasawa waan jedhaniin hin jaalata eenyu isaati, girlfriendii isaati ittiin taphatan. Gaafa kaanii intaloon tun qullaa deemti, wayaa mudaa mudditti ooltu kaayattee deemti. Dura teettii akka feetetti owraa takkan dhoyfattu. Osoo isiin as jirtu itti dhufuuf ammala boyfriendiin ijoollee tana duratti waan fedhe itti dalagee biraa deema, waan silaa barbaadu mara itti dalagee biraa deema. Asirraa qabii duuba mucaan guddataa dhufa. Akhlaaqni meetu duuba? Hayaa'ni meetu? Eessa jirti? Ayna tarbiyaa? Duuba mucaan gaafa kaanii gareeja keessaa ganna 2 turee ba'a, iskuula fidan. Haga inni gareeja jiru kana yoo haxxifate waan jedhi jedhaniin, "Excuse me." Bakka sila alhamdulillah jedhu siyaa galu, "Excuse me" jedhi jedhaniin. Heger wayte nyaattu, wayte maal jettee nyaattu, du'aayii godhadhu jedhaniini. Maal kadhatta yoo jedhan, waan feete kadhadhu, ati zayyii akkanatti kadhadhu. Mucaan gaafa kaanii asumatti umriin dhumata. Gaafa asirraa bahe iskuula seenaa. Waytinni iskuula seene ganama saffii seene, alaabaa kanaa weeddisi jedhaniin. Dura alaabaa asitti fannifne kana waan weedduu jedhamu, alaabaa kanaa weeddisi. Haga alaabaa kanaa weeddisa. Alaabaan kun ka eenyuuti? Mucaa kana maaltu irraa eegama? Hub ibnu muslimin wa muslimin. Laakiin amma ammoo abbaan waan jedhu, mucaan kee iskuula keessa jira, waan tokkoffaa jalaa badu luqa abbaan beeku. Mucaan abbaan waliinuu dubbatuu hin danda'an. Aslii silaa ijoolleen aslii xabi'aa basharaatitti banii Aadam ijoolleen akka abbaan irra waa beeku osoo amantu dhalatti, li'annahu abbaan nama guddaa, waan isaan hin beeyne beekanii amanan. Amma wayta dhufanii Ingilishii dubbatanii galan, warri abbaan beekun beekee, warri abbaan hin beeyne hin ajabanii. Gaafa kaanii afaan keetu hin beekan, bifaan si fakkaataa, mucaan dalagaan si fakkaatu. Suni ideoloojii bifaan hima dabarsitaa. Duraan Rabbiin fedhe mucaa kana yoo haadhaaf abbaallee warra kana ta'a, yookaan abbatti bahuu yookaan haadhatti bahuu, suni waan khalqitti Rabbiin dabarsee siyuu hin gaafatan. Ati waan sirraa eegalamu diinaa tee, jireenya kee, afaan kee mucaa kanaan gayu, akka mucaan kun barummatallee waa godhee ufiillee waa godhatee diinaa kana fayyadu. Ati hin dandeenye, li'annahu mucaa ati gaafa kan ammaa barsiisuu hin dandeettu, humna hin qabduu. Bilaasha barsiisan. Namni bilaasha sii kee waa sii kennellee, ikhwaananaa, si gabroonfatuun dirqama. Gaafa kaanii mucaan achirraa dhufaa shubha ashubha. Eegasii waan jedhaniin, diinaan diina addunyaa gubbatti tunilleen amantii, tunilleen amantiin ta Islaamaa tun akkanaa, kunilleen akkana. Gaafa achii bahu waan siin moromu jeste amantii yoo laa ilaaha illallahu jedhe maal irraa goota? Dimokiraaxii waan jedhamu isaa quufe baha. Bori yoo arge nama waan Islaamaa dubbatu, maaliif kanaan nama cinqitan? Deem masgida dhaqii salaati, salaata salaati. Kunilleen churchii dhaqee haa salaatu. Eger walitti haa dhufnu. Amantii namoota isaa haa oofatu, nu maaltu nun gaye? Ammaa waxanii waan jedhamu, ahlul waxan, hadiisa daciifaatii fi taabaana duraan warri kun jalaan deema. Hubbul waxani min al-iimaan, biyya jaalachuun iimaana irraa takka jedhanii si haa galu Rasuulatti hirkisan, na'uudhu billah. Gaafa kana duuba mucaan gaafa ganna 12n kana fixee bakka tanarraa bahe guutamee si haa galuuf, duuba wanni ati itti buusuu dandeettuu fi wanniin hin jiru. Salaati yoo ati jetteen attahiyyaata taa'uu hin dandayu. Goggogee kana ka iskuula keessa jiru osoo kursirra jiru attahiyyaata deeffatee miila taa'uu hin dandayu. Mee laalaa, billaahi alaykum, haada eenyuu guddaa san mormatti dhanii ka caaccuu fakkaatu san maali jettaniin? Karbaatii moo maal jettaniin? San mormatti hidhate achirraa bahaa, namni isaa oliin jiru borsaa harka irratti qabate, shahaadaa harkaa qabaa yookaan maajisteera qaba yookaan doktora, laakiin laa yaarifu rabbahu min almusiiba, laa yaarifu rabbahu. Yoo Islaama ta'ellee afaanumaan guyyaa garii salaatuu, sunuu yoo nasiiba nama tokko tokko Rabbitti qajeelche, yookaan ganna haga kana mucaan mushkilaa akkasiirra jira. Bor gaafa achii bahe ummata kanaa fi qawmiyyaa fi gosa isaatiinuu hin tuffata. Ufii gaditti ilaala, badawiitti arga, ummata warra baadiyyaa kan baratin awaamatti arga. Inni eegasii jiruufuu biyya san filatuu qaba. Akka gaariin alaali bakka tana galee yoo ati asii galchitee yookaan Baaleetti galchitee yookaan Hararitti galchite jiraachuu hin dandayu, li'annahu ummata kana waan itti argu ummata bilaa qaanuun waan hin jirre, ka kun salaatumaan kun kitaabumaan deemu, li'annahu saqaafaan isaa jijjiiramtee, shubaan itti maramtee si haa galu. Torontoo fi Waashintenitti, Baarisitti jiratuu fedha, jiruu jijjiiratuu fedha. Gaafa kaanii waan jedhaniin, doktooraa jinsiyyaa warra ebaluu kennaafi baasaboora Amriikaa fudhata. As deebi'ee biyya abbaatii fi lafa haadhaatii fi lafa abbaan irratti dhalatan tana lafattuun argu. Maaliif yoo jette, laamii tanarra deemuu barate, isbaalti irra deema. Gad deebi'ee lafa sanii fi abbaa ka dhoqqee dongoraa keessa olii gadoof, ka manni wanniin galtu, ka re'een as galtu, ka lukkuun as jirtu, ka eenyu as jirtu, ka hoolaan fardi as jiru, mana kanatti jiraatuun fedha. Khalaas, jiruun addaan baate. Amma duuba shubaan guutamee kun si dhiise, khalaas. Kun ammoo iyyuu achumatti deebiftee iskuula ennuu fiddee wayita sitti gala afaan Amaaraa dubbata. Yoo ati afaan biraa itti dubbatte rakkinnatti argaa iyyuu sii yaaddawa. Maaluma wanni isaan haasawan siin jedhe. Amma duuba maaltu asitti dhufe yoo jette ashubha. Jim itti godhanii kuni bifaan si fakkaata malee namichi duuba fakhasira khusraanan mubiinan. Mucaan kee kun bakka ati gosaa dhaabattu dhaabachuu hin dandeenye. Gosa teetii bakka ati dhaabattu balbala ati irraa baate san cufuu hin dandayu bor. Wakadhaalika ufii yoo gosaallee mul'atee islaamummaa illee waa godhuu hin danda'u. Bal islaamummaa dhiisii. Gosuma tanaayyuu ummatuma irraa dhalate kana keessaanuu mul'atuu hin dandayu. Islaamummaa waa godhuu dhiisii islaamummaa namni waa godhuuf nama barate. Jaahilli ufiiyyuu hin fayyadu islaamummaa fayyaduu hin dandayu. Waan takkatti si dammaysa. Haga ammaatitti shubhaata irra jira. Namni yoo waan mara beekee Rabbiin hin beekin laa yazaalu annahu jaahil. Profeesara ta'e. PhD waan jedhamu qaba shahaadaa addunyaarraa irraa guddoo qaba. Yoo inni Rabbiin hin beekin laa yazaalu annahu jaahil. Waan mara yoo beeke. الشيخ ابن قيم الجوزي رحمه الله تعالى وانجد إذا عرف المرء كل شيء ولم يعرف ربه وهو جاهل انطلاقا من قول الباري تبارك وتعالى وانجد ربي فاعلم أنه لا إله إلا الله وانجد محمد رسول الله ربي ويتامر بك ربي أولا واني جال الران التنبي أولا أخواننا معرفة رب السماوات والأرض يوم بك لا يزال أنه جاهل يوسا ينزي بك أخواننا يوم مهندستي يوم أمر دنيا ربك نمني كن ربي إن بك لا يزال أنه جاهل أنا بين شبهات دوبا قرنا نتبنا كما كانين أما مدرسة في الدي مدرسة نتي في الدي مدرسة خرافية أزرين في الدي gaafa kaanii falsafaa yuunaanii dhugee bahe waan jedhanii sifaatu rabbi itti garagalchan waan jedhaniin Bashee Abdalqaadir Jaylaaniin waan akkanaa namaa godha Shee Huseenilleen gaafa akkanaa nama dhaqqaba akka tafii akka akkanaatti nama dhaqqaba wakadhaalika waan jedhaniin awliyaan sadarkaa akkanaa qabdi rasuula kadhatuun hin danda'amu guutamee bayaa khuraafaataa gaafa san laa yanfacuka walaa yanfacu ummatak meeshaa waata duuba akhwaanana akkasitti irraa haa dhaabadhu shubahaat shahawaatatu waliin jira addaan baasi duuba amma waan keessa jirru mashaakilatu shabaab suni duuba shubahaata shahawaata waan jedhamu shubahaata jechuun si haa galu taqliixa itti godhanii waan hamtuu irraa dhoogganii badduu itti buusu shahawaata shahawaanni duuba akhwaananaa gama kanaan shahawaata itti dhufa أولاً شهوات جتشو واللبون جالت درا مجاكنا وان تسهيل قدنيف واللبون نما اتركت مريو تسهيل قدنيف شبهات اسكولا كيسا ويتبرت دلا ديران كرسي والكيسا تيسن هجر ويتا بريك تايم جراني أتشي قبانو جولي ديرا دلا والكيسا قديسن حركة الركاية غرف ديما نمني لاللي والرباديات سنجران نمتي جنتلو كراكنا رتوان فريتا دلقو isaa karaa kanarratti waan fedhe itti dalagu yoo laalte sitti kolfan waan siin jedhan baadiyyaa laal illaalaa siin jedhan magaalummaan maali jennaan ijarraa qaqqabachuu mashaakila go'anan waan jedhanii nama xiqqoo akkana mil'ate warra baadiyyaati dhiiraaf dhala.